Intalti kabaja guddattu obboleessa irraa ulfooyti jedhan duuba. Kun duyda keenya irratti hin dalagu. Akkuma reefu shee ajjeen jedhan. Isin duuba jirraa mi sheekh? Isin duuba jirraa tana jedhu goriin qeebaluwan. Namni nama duuba jiru humaa namaan godhu. Isinii wajji jirra wal qixa akkati. Isin duuba jirraa duuba jirraa ta gizee hunda naan taatu isin tun. Duuba jirra jechuun bar duuba teessee ilaalus ni ta'a bar. Karoo kanaafi ani duuba hin jiru immoo. Wajjin akka wal qixa jira. Mee wannummaan taate sun waa taatu. Wannan amantii Ameerikarraa nama nuuf fidanii nama gaafa Habaashaa dachii tana ganaana laaqaa ture. Ammallee dhufee TV irratti illee nuu dhiyaate eenyu nuti nuti ijoolleedha nuti gizee hunda. Ijoollee moo gowwaadha. Eessa jira kun kitaabni akkana? Afminshaar hunda ofii dirmachiifataa ati sabbarii eessa eenyu kitaaba eenyuti kun? Sabrii akkamiin masisiin? Nama waan Rabbiin buuse irraa harfii takka hin beekne.